Eshi, akkam turtan hundi keessaniyyuu kadhata godhamneerra amma immoo kallattiidhaan sagantaa keenya jalqabneet hin jenne. Dura neetworkiitu adda kuteetiin ture ammallee waan haala neetworkii haala qilleensaa akka to'atuuf waa kadhataatiin kallattiidhaan sagantaa keenyatti seenneet hin jenne jechuudha. Galgala yeroo kanatti akka wajjin ilaalu ka barbaadeetiin jedhe biroota boqonnaa 12 lakkoofsa 1-3 irra yaada jiru jechuudha. Keessaan karaa addaatiin lakkoofsa 2 irratti kanan xiyyeeffachuu barbaadeetiin jedhu. Ofii kiyyaaf na eebbisee garee wajjin qorataa turre keessatti eebba addaa waan naa laateef akkasumas kanaaf akka wajjiniin sheer goonu yookaan wajjiniin qorannu barbaadeetiin jedhe jechuudha. Kanaaf macaafa qulqulluu kallattii maxxannee Ibroota boqonnaa 12 lakkoofsa 1-3 yaada jiru dubbifannee kaanee lakkoofsa 2 irratti akka xiyyeeffannu barbaadeetiin jedha jechuudha. Mee kallattimaan gara fudhanneetiin jenna. Ibroota boqonnaa 12 lakkoofsa 1-3 isiniif dubbiseetiin jedha akkas jedha. Egaa nu dhuga baatota akka duumessaa lafa uffisan naannoo keenyaa qabna. Dhuga baatota akka duumessaa lafa uffisan naannoo keenyaa qabna. Kanaafis kottaa wanta ba'aa nutti ta'e hundumaa cubbuu isa nutti qabates ofirraa fuunee dorgommee isa nu dura jiru obsaan dandeenyeen fiinna jedha. Dorgommeetu jira, dorgommii kana fiiguuf waan ofirraa lafa kaa'uu qabnutu jira. Innillee cubbuu kenna jechuudha. Akka waan shakkinu hin qabaanneef ragaa akka duumessaa naannoo keenyaa qabna. Kanaaf isaan akkamitti fiiganiiranii cubbuu fi lafa kaanii fiiganiira. Cubbuu fi lafa kaanii wal'aansoo qaban fiiguudhaaf cubbuu lafa kaa'uun baay'ee barbaachisa. Kanaaf ragaan nu qabnu ragaa akka duumessaa naannoo keenya marsan. Cubbuu keenya lafa keenya fiiguu akka qabnu. Kanaaf dorgommii fuuldura keenya jiru hin fiinna jedha. Fiigicha kana keessatti lakkoofsa 2 irratti Yesuus isa amantii keenya jalqabee fiixaan baasu sanatti ija keenya buqqifannu jedha. Galmi fiigicha keenya fiigichin jira. Fiigicha kana keessatti iddoon ga'uu barbaannu galmi nu ga'uu barbaannu Kiristoos bira jechuudha. Kanaaf ija keenya inni irra kaannee hafiinu Kiristoos irra kaannee fiigicha keenya itti hafuufnu. Okay. Laada kana itti deebi'a. Booda inni gammachuu fuula isaa dura jiru sanaaf jedhee fannoo irratti du'uu isaatiin yelloo isarra ga'e homattu utoo hin lakkaa'in obsaan fannoo irratti du'uu hin danda'e. Ergasii gara mirga teessoo Waaqayyoo taa'ee jira. Isinis amma nuuf abdiin inni guddaan lakkoofsa 3 irratti kan isin dadhabdanii yaanni keessan akka hin laafnetti ittiin mormuu cubbamoota isa obsaan danda'e sana yaadatti qabadhaa jedha. Ittiin mormuu cubbamoota isa obsaan danda'e sana yaadatti qabadhaa jedha. Eenyuun ittiin mormuu cubbamoota inni obsaan danda'e? Kiristoos. Ragaa akka duumessaallee naannoo keenyaa yoo qaban ija keenya Kiristoos irraa kaafachuu hin qabnu. Ija keenya Kiristoos irraa kaafachuu hin qabnudha. Maaliif ija keenya Kiristoos irraa kaafachuu hin qabne waan jedhuufi lakkoofsi 2 deebii nu deebiseetiin jedha. Rakkoo biyya lafaa kana hundumaa kamuu isa tuqaalee mee muraasa tokko achi keessaa ilaalla. Inni tokkoffaan gammachuu fuuldura isaa jedhu irratti xiyyeeffannaa kan inni godhateetiin jedha. Roomii boqonnaa 8 naannoo lakkoofsa 18 irraa akkas jedha. Eebba argannu wajjin yookaan ammoo gammachuu argannu wajjin wal bira yoo qabame dhiphinni hadhaa kun womattuu lakkaa'amu jedha. Kanaaf xiyyeeffannaa keenya irra godhachuu qabnu kam irratti jechuudha eebba yookaan ammoo gammachuu isa fuulduratti argannu irratti xiyyeeffannaa keenya godhachuu qabnu. Kanaaf Kiristoos maal irra godhe gammachuu isa fuuldura dhufu irratti maal godhe xiyyeeffannaa ofii kaayetiin jedhe isa laaleetiin jedhe. Isa kana waan laalee dhiphina isa irra ga'e hundumaa obsaan danda'e. Yeelloo isa irra ga'e hundumaa obsaan danda'e. Fannoo irratti ol bahee fannifame. Ana kanaaf nus maal jedha Kiristoos namni na duukaa bu'uu barbaadu hundinuu fannoo ofii isaa baadhatee na duukaa haa bu'u jedha. Fannoo ofii isaa baadhatee ana duukaa haa bu'u. Waan fannifnu qabna jechuudha jireenya keenya keessatti. Addunyaa cubbuu keenya lafa kaa'uun fannoo keessaa isa tokko. Lakkoofsa 1 irratti maal godha? Cubbuu isa ba'aa nutti ta'e lafa kenne inni jedhu kun bazuwe fannifnee waan jedhu of keessaa qaba. Maaliif? Fannoo jechuun waan dhiibbaa waan nama dhukkubu qaba. Fakkeenya macaafni qulqulluun akka jedha. Namni ija 2 qabaatee samii ka dhabee manna ijji tokko keessaa ba'e tokkoon ka samii argate wayya. Harka 2 qabaatee ka samii dhabee manna harki tokko citee tokkoon ka samii gale wayya. Obbolo tokko torbaan kan ofii kootiif qorumsa guddaa keessan ture. Maatii kee keessaallee alaallee. Wanta baay'ee sammuun koo shook na godhu waan baay'een laalaan ture. Keessi koo baay'ee gaddaa ture. Kana kan jedhuuf hanqita qulqullummaa of kaayee namoota biraa cubbamaa irra isin levelee akkasii irra kaayetii miti. Garuu sammuun koo qorumsa guddaa keessa ture.
baay'ee kadhataa ture. Yeroo iddoo tokko ga'ee iddoo biraa deemu sagalee faaruu gurratti dhagaadhee qabadhee faaruu akkasii gurra qabataa dhageeffataa deemaa ture. Sababni isaa yaadni koo gara biraatti akka bittinnaa'u baay'ee hin barbaanne. Obboloota koo addunyaan keessa jirru yeelloo guddaa nu baachisu. Salphina guddaa addunyaa nu baachisu keessa jira. Salphina hunda garuu maal godhe jedha Kiristoos. Yeelloo hunda hin danda'e jedha. Yeelloo hundumaa hin danda'e jedha. Amma nu wanti tokko wanti nu barbaanne yoo ta'e maal ta'an keessi kennan saalfatan qaanoof. No obsaan dandeenye gara fuulduraa deemuu qabna. Obsaan dandeenye gara fuulduraatti deemuu akka qabnu lafa kaa'eetiin jedha. Sababni isaa gammachuu isa fuuldura keenya jirutti xiyyeeffannaa guddaa godhachuu qabaannee hin jenne jechuudha. Inni biraa rakkinni isa dhufu wamattuu lakkoofne jedha. Waan isa dhufu hundumaa maal ta'een obsaan danda'e jedha. Gaaf kana goone gaaf kana hundumaa goone gaaf obsaan dandeenye gaafa yeelloo nutti dhufu hundumaa obsaan dandeenye gaafa gammachuu isa fuuldura keenya dhufu irratti xiyyeeffanne gaafa ija keenya Kiristoos irraa kaasuu dhiifne ija keenya Kiristoos irra gaafa godhanneet hin jenne dhumarratti badhaasne jiru sarara dhumaarra jira. Ergasii gara mirga teessoo Waaqayyoo taa'e. Mul'ata boqonnaa 3:21 irratti maal jedha? Akkuma ani moo'ee teessoo Waaqa abbaa koo irra taa'e inni moo'es ana wajjin teessoo koo irra taa'a jedha. Inni moo'es ana wajjin teessoo koo irra taa'a jedha. Kanaaf moo'uudhaaf teessoo irra mirga abbaasaa akkuma inni taa'e nullee isa wajjin teessoo isaa irra taa'uudhaaf lakkoofsa 3 irra dubbiin jirtu dubbii baay'ee bareedaadha. Yoo dhiphannus yoo rakkannus isin dadhabdanii yaadni keessan akka hin laafnetti dadhabdanii yaadni keessan akka hin laafnetti ittiin mormuu cubbamootaa isa obsaan danda'e sana yaadatti qabadhaa jedha. Eenyuun Kiristoosiin yaadatti qabadhaa jedha. Yaadatti qabadhaa jedha obboloota koo. Kanaaf yerootti amantiidhaan gara fuulduraatti Kiristoosiin irraa ija keenya kaafachuu hin qabnu jennutti waa'ee ija achirratti xiyyeeffatanii kaafachuu yookaan immoo ija xiyyeeffatanii ilaaluu seenaa jalqaba jedhetti deebi'eetiin jedha. Tokkoffaan seenaa Israa'elootaati. Israa'eloonni waan baay'ee yeroo baay'een ajaa'ibu. Yerootti bofni isaan idduu yerootti waaqa irratti ka'uu isaaniitiin yakkuu isaaniitiin bofni akka idduuf isaaniitti ergame bofa nurraa kaasi jedhanii yeroo Museetti iyyanii Waaqayyo bofti abadu hin jenne. Museedhaan maal godhe jedheen bofa sibiila boorrajjii irraa hojjetame maal godhe jedheen fannisi jedheen namni fayyuu barbaadu gara maa midhatu gara boficha sanii haa laalu haa ajajamu jedheen. Arrallee cubbuun iddamaa jirra mana keessaa idda alaa iddaa bofti nama iddu karaa namootaatti karaa yaada adda addaatiin ta'ee seexanni nu idda. Yeroo kana garame ilaaluu qabna ija keenya fannoo irraa akka hin kaafne. Dadhabnee akka mogoleen nun buune isa ittiin mormuu cubbamoota danda'esan yaadatti qabadhaa jedha. Innis inni Kiristoos Iyesuus. Inni biraan mootuu Phexros. Phexros yeroo galaana irra deemaa Kiristoositti dhufuu jalqabu amalli bishaan hin jijjiiramne bishaan kaleessa nama liqimsu dhagaan taane garuu ayyaanni Kiristoos inni isa golge ijji iddoon inni isa ijarra kaateeru suni amalli liqimsuu bishaanichaa jijjiire. Kana booda bishaan irra deemaa dhufe. Ija ofii fannoo irraa yookaan immoo Kiristoos irraa akkuma kaafateen garuu maal ta'uu jalqabe? Liqimsamuu jalqabe. Ija keenya fannoo irraa akka hin kaafanne obboloota koo cubbuun gamaa gamanaan akka bufaatti nu iddu akka isa wajjin mormii akka qabnu yookaan mormii akka goonu garasitti akka nu naffeerre ija keenya fannoo irraa akka hin kaafanne. Yeroo tokko tokko cubbuu wajjin wadhaansoo qabnee yoo jenne ija keenya iddoo gara deemuu qabnu irraa ija keenya kaafanne. Garuu mootuu dirmammuu cubbuu baadhanneetuma ija keenya fannoo irraa akka hin kaafanne. Ija keenya fannoo irraa kan kaafanne obboloota koo. Dirmammuu cubbuu, dirmammuu iddiinsa seexanaa, dirmammuu isaa qabanneema ija keenya fannoo irraa kan kaafanne. Naannoo keenyatti biyya keenyatti haalli jiru haala gaarii miti garuu ija keenya fannoo irraa kan kaafanne. Yeroo dargaggoonni sadii ibiddatti badaniitiin jedhan ibiddan jijjiirre Waaqayyo. Ibidda akka gubuuf bishaanitti hin geeddarre Waaqayyo. Garuu ilma isaa erge ibidda keessa nagaan wajjin deddeebi'an. Arrallee ibidda keessa jirra, ibidda rakkoo keessa jirra. Ija keenya garuu samii irraa kan kaafanne. Amantiin keenya taan caalaa isa duraa caalaa cimuu qaba obboloota koo. Kiristoos akkas jedha wangeela Yohaannis boqonnaa 15 lakkoofsa 10 irraa yoo dubbifneetiin jenne nuuf fakkeenya bareedaa tokko nuuf ka'eetiin jedha jechuudha. Akkas jedha akkumaan abboomii abbaa kootti qabadheen jiraadhe isinis maal godhaa jedha abboomii kootti qabadhaa jiraadhaa. Jaalalli koos yoo san isin keessa jiraata jedha. Kanaaf anaaf isiniif itti gaafatamummaan guddaan nutti kennameetiin jedhe isa kanadha jechuudha. 10 irraa isin dubbisa 15 irraa akkas jedhaayyuu. Akkuma abboomii abbaa kootii hundumaa eege jaalala isaattis qabadhee jiraadhu isinis abboomii koo hundumaa yoo eegdan jaalala koottis qabattanii hin jiraattu jedha. Kanaaf isatti qabannee jiraanne akkuma inni ulfina argate yaa abbaa ulfina kanaan dura si biratti qabuun ammallee maal na godhe ulfina naaf kenne akkuma jedhe
Akkasumas Wangeela Yohaannis boqonnaa 10:22 irratti akkas jedheetiin jedha. Akkuma nu tokko taane isaanis tokko haatanii ulfinaatinaaf kennite isaaniif kenneera jedha. Gara yaada birootaatti yoo deebine ija keenya Kiristoos irraa kan kaafan. Ija keenya Kiristoos irraa kaannu rakkoo isaa adda nu qunnamaaru kana gammachuu isa fuulduratti nu eeggatuuf jecha obsaan haa dandeenyu. Cubbuu ofirraa lafaa kennu. Figicha isa fuuldura keenya jiru haa fiinnu garuu immoo ija keenya Kiristoos irraa kan kaafanne. Obsaan danda'uun akkasitti akka fiiguu dandeenyu Waaqayyo hunduma keenya nu haa gargaaru. Isa dhugaa ittiin mormuu cubbamoota akka dandeettaniif akka laafneef amantii keessanitti akka laafneef ittiin mormuu cubbamoota isa dandeessan sammuutti qabadhaa jedha. Lakkoofsa irra inni jiru yaada baay'ee murteessaadha. Kana goonee wal'aansoo isa lafaa kan alaa kan keessaan nu qunnamu hundamuu akka dandeenyu Waaqayyo kadhageenni nu haa eebbisu eebbifamaa kadhata gabaabaa goonee xumurra. Gargaarsa addaa nu gooteef harki keessa nurra qabdeef maqaan kan kee ulfaatu dhugaa dubbii keetti qabannee akka jiraannuuf nu gargaara. Yaada kana hubannee dhugaatti wal'aansoo lafa kanaa isa keessaanis alaanis akka manaattis akka dhuunfaatti akka waldaatti akka biyyaatti wal'aansoo akka addunyaatti qabamaaru moonee ijoolleen kan kee garee mirgaa garee tolootaa akka dhaabannuuf nu gargaara. Yeroo kenna firattati moo'ee maqaa gooftaa Kiristoos irratti kadhanna abbaa. Ameen. Ameen. Waaqayyo isin haa eebbisu yeroo eebbaa qabaadhaa.